Akkanatti argamaa jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni keenya hundinuu kabaadhaa haalaa keessa maashaallah. Har'a iddoon itti argamnu tun iddoo Hasallisoo jedhamti. Bishaan Hasallisoodha masnuudhaaf kabaafame. Kana inshaallah kunoo kana fakkaata obboleeyyan keenya inshaallah daawwattoonni hundinuu namni alaa fi keessa daawwachaa jirta kunoo laa maashaallah. Kadir Jawaar bulchaan keenya diree dawaallee kunoo maashaallah dhufaniiti eebbisaa jiranii kunoo bishaan kana. Hawaasni hundi bifa kanaan gammachuu isaanii ibsachaa jiran kun olaa walitti qabamanii maashaallah. Kana fakkaata maashaallah bishaan kagaa hawaasni irraa fayyadamu itti fayyadamu rabbi haa godhuu. Eebbisaa bishaan irratti argamnee bishaan kanaa irratti bulchaa keenya dirree dawaafaa wajjin maashaallah irratti argamnee jira kun maashaallah kana fakkaatti. Akkas obboleeyyan keenya egaa alaa fi keessaa bikka iyyuu irraa bikka irraa irraa daawwachaa jirtan akka bishaan kana irraa fayyadamanii hawaasni kun itti fayyadamu rabbi haa godhu du'aayii godhaa asumaan jecha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.